beekamtii kanallee maqaa arsii argadhe osoo ka jedhuti sirba takkatti san ilaalina sirbi abbaan fedhe sin faarsuu danda'a bara addunyaan illee bahin faarsiti oromoo jettee lata sirbite ima jirti bar arsiin yoo wal faarsayyuu ka geerare tokkochi geerareeyyuu kuma galchaa jechuu waan nama ajaa'ibuu miti keessanuu ka geeraru meeqatu jira jajjabaan ka isin duubatti ka guyyaa takkatti quban qabne ka akka eenyu Muniir Jamaal fa'a deemaa laala ijoollee arsii meeqatu jira ta geerarri isaanii simbira mukarraa kuffisu jechuu deemaati ka akkasi sanniin jabeeffadha warra hiddii fi lafeen isaa arsii taate jechuu fuutanii kanneen yoo fi galchitan ani keessanii miti jedhe deeme goobana hoolaati gale himati jaarsummaan irraa fixee dheergate ati maal keessa jirtaaf dhaabattaafam mee atiin laali bikka si tuffatee bar bikka si iyyuu tuffatee atiin kiyyaa miti isinirraa nyaadhe isin udaane hayyaan keessanii miti elu xubate isin keessa bay maal abbaa keessan taataniitiin dhaxxanii safaarsitanii isinin jedhaan maal ta'uu fi Andu'aalem Gosaa waliin dhaabannettanii birri walii qoccanii kafalaa turtan hin beenne maraa dhageenneer waa isin godhaa turtan jechuu kana ka godhe gurbattiisaa phaphuu fangasii ka akka Kiyaar Bashii jedhan daaraaf daakuu san jechuu kan naman fakkaanne san jechuu takka jedhanaa qabadha waan faarsitan waan keessan ta'e waan boru argitee lafee waan boru itti gaafatamteellee gaafii jalaa baatu kiyya jettee ka bakka fedhan si dhaaba waliin dhaabachuu dandeettutti mormad kiyya jedhi waliin dhaabadhu irra du'i waan kan keeti waan taateef jechuu maaliif jennaan gaafa isa bira tare sittillee dhufuun isaa waan oolleef kanaafi abbaa falmitaniif abbaa dubbattaniif beeka nama si dhiisee arsii guutuu ka lubbuu gumaa feeqan fixu ka akkatti dubbatu beeku dhiisee wanni isin bira dabreetiin dhaqeetiin namicha hoolaa jedhamu kana dhaqeef jedhe maali boru arsii keessaa wanni tokko yoo dhufe namicha kana fideetiin ganda keenya ficcisiisuuf iyyuu hin deemaa jechuu sinii galaami beektaa gowwaan ofirrattuu qaroon namarrattu yoo qaroomattee namarratti waan ta'u laaliitii boru ana yoo taatee dhugaanti akkami baati jedhi yaadi jechuu jaarsa kana bira yoo dhufte moo sodaatee waan kee dubbata jedhi yaadi kanarraafuu jechuu dhugaa ammoo ilmoo waaqaati tarii fuutee of jalaa qabda hookaa ammoo ganaa fuudhuuf deemta hookaa jaalallee qabda sirra fe'amtee biyya ambaa keessa jirta harka gu'idaan si galti wanti qananii geette isin gahuu dandeetti dhugaa mucattii inni nu dubbate ana bira dawaa dhudde jedhe rifadheetiini akka godhu wallaalee deeme jedhe mee kanuma caala dhugaa eessaa fuutayyaa rabbuma keessan sodaadhati dhugaa kanaa olii eessaa fuut mee hayyee namni dawaa dhugee tiin achin laafe fooqarraa ammoo akkamii utaalee kufa kanallee ilaalaa jiran arsiin bar kana dhooftee bee horii badeeyyuu galchitii bar yoo ilmaan arsii taatan dhugamaan jechuu diqaalaa akkasaa yoo taatan garuu dubbiin beektan akkaataan beektan jechuu arsiin horii bade eessatti faana dha'ee qabatee galcha jechuu isinii galaami faana dhayeeti horii bade horii halkan oofatan faana dhaheetiin abbaa fuudhee waliin kophee luka isaa waliin bakka oofatanitti galchaa jechuu yoo hin beenne deemaa qoradha asirra yaatanii maqaarsii qabatanii kara deemtuu buran dhaabatina isiniin galchu inni gale warraaf gale eenyu gale goobana hoolaati gale arsiin inni ergatee jiru jira gosti inni ergatee jira kanallee ofirra laalaa kanuma isiniin jechuu barbaada Haye galatoomii eenyu Kristiyaana Nuuri yaa ifuufi isinitti himtii seetan bakka sobaa yoo dhaabbattan boruu salphachuun keessanii naafuudhaaf amma waan Kiyaar Bashir akka Kiyaar Bashir kanatti ni salphattan amma Kiyaar Bashir kanaan dura guyyaa 16-17 dura abbootiin gadaa Andu'aalem eebbifamee abbootii gadaatiin eebbifamee gara hojii isaatti akka deebi'uuf hayyamameefii jira abbootiin gadaa immoo kaleessa miidiyaa irratti bahanii interviyuu irratti nuti Andu'aalem Gosaa hin qulqulleessine hin eebbisne hojiitti illee deebi'isan jenneen kun soobaa dubbii kana gara miidiyaatti namni fide diina sirna gadaatii jedhan laalga salphina qaanyii bakka soobaa yoo dhaabbattan akkasitti salphattan laal ji'a tokkollee hin gunne Kiyaar kana barreesse kaleessa salphate in salphatinaa fi akkasitti sitti himti kulleenis walitti himuun akka salphinarra isin eeguufi beeka kulle mana hogganaadha alimi namatti nawaa miidiyaan iskee telefona mana dhisa salphinni Kiyaar dubbadhu Saamrii ya haasaa hindi biya downstairs nama fuula banii dhufa okay sorry haasaa roori kenna maaltu jira isinii fakkaate mentionii godhu danda'a
TikTok irraa mucaa wayii gabbaa'eeti jechuudha. Oduma inni mana hidhaa jiru jechuu. Maal jedhee arsiin gumaadhaan ba'aa duraanuu kana arsii arrabsiisudha. Beektanii maaliif maal jedhee arsiin gumaadhaan beekama gumaa hin kafalaa jedhee. Kana jechuun maal jechuudha mana hidhaayyuu keessa taa'eeti jaarsummaadhaan hin fitnaa abshiin rakkoon hin jiru jedhanii jiranii. Kun beekumaadha jechuudha. Qananii bicha yoo ta'e gara jaarsummaatti dhufa moo daa'imman biraa hin ajjeefamne hin gududamne kan isii bicha maaf jaarsummaan haa xumuratu barbaadame waatu jira jechuudha. Kana haa ilaallu. Ka qara waan jedhaniitu jira santu amma gara jaarsummaa maal ka jedhanii jaarsummaan illee fixachuu kadamaa jirani qara inninuu mana hidhaa keessattu ka jiru gabbaa'eetiin daalachaan waan jedhe hin beekna amma hidhameera ka jedhame san jechuudha. Kana jechuu barbaadeeti. Yaa Saamri dhugaa jette dhimmi qananiidha gara jaarsummaatiin kan deemamee fi mataan saawuu achi deemuunsaa shira. Shirri kun akkamitti raawwatame Sofumar miidiyaa irratti galaatii interviyuu abbootii gadaa irratti argattu. Guutuutti namtichi abbaa gadaa gubanaa hoolaa cinaa taa'aa jiru kuni Girmaa Galaanaa jedhama. Itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Boolee waradaa 05 irratti hojjeta. Gama kanaan abbaa gadaadha. Gama kanaan immoo itti gaafatamaa waajjira badhaadhinaati. Namtichi kun Andu'aalem Nabira dhufee safara Sammit jedhamutti Nabira dhufee osoo isin jirtanuu dubbichi na harka babbadu jira. Dubbii kanaan irraa xumuraa jedhee na gaafate. Akkas na gaafannaan dubbicha gara abbootii gadaatti geessee bakka jaarsummaan haa xumurruuf jenneeti. Adeemsa mana murtii addaan kunneen gara gadaatti finnee jedhe. Kun shiradha. Akkasitti dhugaa kana awwaaluudhaaf fidanii malee dhugaa baasuudhaaf hin finne. Maali balleessaa hundumaa gara maatii fiduuf ta'a. Kun dogongoraadha. Baay'ee dogongoraadha. Kun dogongoraadha. Maatiin erga irbuun Khalid miti godha. Yeroo taraan kee gawaa so'ita. Amma sirna gadaatti yookaan immoo sirna jaarsummaatti lubbuun namaa miyuutii godhi yeroo taraan kee gawuu ni haasa'ita rakkoon qabu carraasii kannina. Bakka dubartii ol ooftee olii gadi oofilatu dhaga'i duramee ati. Dubartiin jedhini kaaka kan keetitu dubartii ajjeesaa raabara. Saamri tanneeniif deebii sun attentionii nurraa fudhachuuf yeroo nurraa guddidhis. Amma booda yoomiitu kaaste si buusnaa sirra. Annaa. Boonu koo waan guddaa miti bariin buuna garuu waan jiru dubbadhaa. Naa jechuudha amma abbootiin gadaa jalaadha. Gadaan haa xumurannu namni jedhee gara isaaniitti yoo deemu irbuu yoo kanaan dura dubbii gumaa ka gadaan dhumatu hin argineeti. Dhalli simee ati maal jedhaa kun yoo irbuu seene qofa qoqqobbiin irratti godhama. Amma gadaa irratti gaaddisa irratti hin argamu. Gaafii kiyya naa deebisuu baannaan ani irra maal taati nure okay sorry asheeti moo maali asheeti moo nure maal inni rakkoo jira yoo irbuu seenuu baate yeroo fedhetti jaarsummaa kana diiduu ni danda'a hafuu ni danda'a yoo irbuu seenee qofaadha ka abaaramus qoqqobbiin irratti ka'amus kan amma komatamuu danda'us erga irbuu seenee booda gadaa diidee namni jedhamu irbuu seenee yoo diide
isaa waan isin jettaniin fudhadhaa kan jedha dhugaa sana yoo deebii isaaniif kenname malee osoo isa waan abbootiin gaafatan sani gaafii isaanii awwaalaniiti fudhadhuuti dhimma mucaa intala keetillee callisi namtichi kun dhufee haa sirbuuni waan hin fudhatamneedha eenyullee yoo ta'e kanan fudhatu amma warri as gubbaa jirtan namni 83 takka keessanii yoo si gaafadhe miseensi maatii keessanii isinirraa ajjeefamee mana murtii deemtu moo gaaddisa gadaa jala deemtu ammaas takkoon keessa mee mataa keessa of laalamee duru na abbaan qananiidha komatamullee hin danda'u nama gadaa diideellee miti gadaa diiduu jechuun irbuu seenanii diiduudha isaan irbullee hin seenne kun hin ta'u waan qoqqobbiin isaan irratti godhamaa ture sanii icciti isaan isinitti himanasitti iccitiin qoqqobbiisanii sodaatanii akka gara gadaatti akka deebi'aniif abbootiin gadaa dhimmuma kana qofaadha wanni akka biyyatti ajandaa ta'ee isaanitti qabamee jira isaan furaa jiru waan jedhamee isaaniif haasa'amaa jiru kanuma qofa kunuu haqaa miti seera miti feerii miti jedhee namni yoo dideeni akka tuffitti ilaalaa jiru igoonillee ni jira gad tuffatamne jedhanii yaadu takkaffaan kan lammaffaan ji'a 3 booda wal aangooni dabarsa abbaan gadaa goobanaa hoolaadha baalliin tulamaa alangeen tulamaa ni kannama ji'a 3 booda mi'aaziyaa irratti gimboota lakka irratti godaansi godhame bara darbe godaansi godhame amma aangoo dabarsuuf ta'a abbaan gadaa kun otoo aangoon dabarsiin dura waan aandaalamu jiru kanatu isaan jarjarseeti abbaa qananii sodaachisaa jiru ji'a 3 booda godaana birratti aangoon waan waggaa 8 isa waan fidee aangoo dabarsee akka abbaa gadaa biraatiif kanaafi jarjaranii abbaa qananii obbo addunyaa waaqoo sodaachisanii gara jaarsummaa isaaniitti deebisuu kan barbaadaniif kanaaf damu obboleessi mee nuure qoy mee saamri mee qoy gaafii qabaa fi nuureedha wanta naa galle tokko jira maal jedhanii abbaa qananii wanni sun hagam akka dhugaa ta'ee fi mee simarraa adda baafachuuf nuree dhiifama naa godhaati. Abbaa qananii abaarree jirraa gosa Oromoo keessaallee baasanii jiranii haga gosa haga abba torba isaaniititti akka abaaraniitiin Oromoo keessaa isaan baasaniitiin jedhama wanni sun akkami mee waan kana rabbii jedhiiti mee kana barree fullee dubbadde hin danda'amuun jedhe namni tokko dadhacha diduu ni danda'a. Dadhacha diduu ni danda'a yoo irbuu seenee qofa diduu hin danda'u. Irbuu jechuun dadhacha kana waan inni natti murteessaniin fudhadha. Waan inni naaf murteessaniin fudhadha. Adabbisni na adabama jettee irbuu seenuudha. Kana keessatti hin seenne isaan. Yoo kana keessatti hin seenne dadhachaa san diddee dadhachi kun dhugaa kiyya argaa hin jiru kanaaf nan deemsisuu jettee fala biraa barbaadachuun mirga. Yoo mirga ta'uu baatellee waan biraa qoqqobbii biraa yoo godhane amma namni irbuu seeneefillee qoqqobbii biraa godhama malee namni tokko nama lafa ka'ee nama wanti jalannaan jira qawwee waan inni jedhe abbaa gadaa maccaati jedhee dhufee qananii dhugaa isi gossuu jira jedhe bakka saniif gaafataa jira abbaa gadaa maccaati jedhu sanillee isatu jedhee jedhaa miti kunoo sanillee muraati suuraa ani isin ergu kana waliin Facebook yaa walitti qabsiisnee gadhiisa. Suuraa inni fuula suufoo uffate sun suuraa inni suufoo uffate sun suufoo uffate yaa. Aye, galatoomaayi. Sagalee jira baay'ee. Okay. Galatoomaayi. Taraa kiyyaa dubbadhu. Dubbadhu meeroo. Tole galatooma. Intarbuu kaleessa moodheen gadda ta'e kana irraa citaasaa dhaga'ee achumaan barbaadee moor dheeraa isaa dhaggeeffadheen jira. Asumaan yaada keessan hunda wajjin waliin hangalaa waa'ee warra abbaa gadaa irratti durumayyuu ani shakkiin irraa qaba isaan irraa sababni isaa waan tokkoon as ba'anii wanti hojii isaan hojjetan hojii abbaa gadaatu hojjetee wanta dhaabbataa wa'ii jaalaluma eenyummaa keenyaaf qabnu
durii abbaa gadaadhaan bulaa ture uummanni keenya jennee beeku. Ammas immoo kutaan tokko kutaan lama wayii karaa abbaa gadaa waan tokko xumurachuu beekna malee hojii guddaa isaan hojjetanii amma nu keessatti dhaloota amma kana wajjin hojjetanii waan sirrii isaa waan amanamummaa karaa isaan ittiin agarru karaa ittiin nutti ba'anii dhaloota barsiisa waan akkasii wayii wanti babal'aa wayii hin jiru qawween haasayeera wanta kanaa. Dhugaatti qabaachuu qabnaa sirnuma abbaa gadaatiin bulaa ture durii Oromooni garuu asamma wanta qabatamaa wanta baay'ee aasaa yoo jenne hin beeknu garuu gaafa sirna ittiin bulmaata sana laallu bareedaadha dhuguma dubbachuuf namatti tolaa hin jaalannaa. Otoo as baamee hojjetee maal jedhee gaariidha. So viidiyoo isaan haasa'an irratti dhugaa dubbachuu warra yaada gara mataa isaanii toofantu xiqqoo irraa kutanii as baasan maleeyyuu akka dura nuur dubbachaa ture wanta baay'ee hitti akka hin deemne dubbataniiru. Gaafa dhageeffadhu keessa seenee wanta baay'ee akka itti deemanii too hin dubbanne hin jalqabanii yeroo sadirraa afuu abbaa qananii simaniiru garuu wanti nuti dubbanne hin jiru jedhanii Andu'aalem midhammoo kan dhaqee isa abbaa gadaa ammacaati jettan kana amma dhaqee isatu dhufeetoo maamnatti dhiiftanii naan jedhee dhufee na dubbisee kanatti dubbisaa qabsiisnee jedhani malee dhaati nuti Andu'aalem hin ajjeesne jennee waan tokko Andu'aalem hin ajjeefne hin jenne hojii isaatti isaa deebuu hin jenne dubbiyyuu hin dubbanne dubbiyyuu itti seenneetoo hin dubbanne jedhanii kanuma kanadha isuma isaan kana wal harkaa fuudhanii dubbatanidha. Namoonni gara Andu'aalem goruu barbaadanis xiqqooshi wanta yeroo isaan abbaan qananiis hin nurraa hafe sababii kanaaf nuti dubbannee murteessuuti hin dandeenye dubbimayyuu hin dubbanne maal murteessinaa dubbinuun dubbatamne isa jedha sana as kutanii achi kukkutanii malee isa kanarratti wanti isaan haasa'an hin jiru garuu immoo dhugaa dubbachuudhaaf hoosaa waan tokko dubbatanii as baasan nuti murteessinee sirna abbaa gadaa kana waan barbaanne jaalachuu dhiisuu itti buluu dhiisuu mirga qabna garuu isa kanarratti wanti isaan dubbatan hin jiru walumaa galatti yaada gosa dhumaa dubbadhe kanan xumuru arra seenee dubbadhe dhugaa dubbachuuf tasaa tiktaakii seenee naas hin dubbachaa jirtu waa'ee qananii kana namoonni nuyi diaasporaa taanee jirru faayi nu aarsa beekna mirga dhalli namaa miti muktiyyuutti kabajamu jirra garuu gaafa biyya keessatti akkasanatti as ba'anii dargaggoonni akka keenya nutti mul'atanii booda immoo karaan taanee wal miidhanii maal jedhan garaan keenya nu gubataa garuu maa gochuu hin dandeenyu biyyicha keessatti garuu kun immoo ifadha dhugaadhuma dubbachuudhaaf ma ifadha mucayyoon kun mucaa kana harkatti miidhamuun ishii ani dhugaadha ifadha yoon jedhee haasee hamma sammuu waan inaa kenne hubadhee laaletti hamman waan tokko tilmaamee argetti ifadha yoon jedhee cubbuun ittiin ta'u sababni isaa ragaa baay'ee mucaan kun as ba'ee ofii isaatii dubbateera. Waan inni irra dhaabatee dubbateera dhaabannee dhugaadha mucayyoon kun mucaa kana harkatti akka ishiin miidhamte. Murteessuun cubbuun qabu garuu maaliif akkasitti dubbiin nu harkaa babbadee namoota harkaa badee ana fakkeenya na harkaan banne namoonni harkaa badee ragaa barbaadan jiru yoo ta'e wanta akka mucaan kan keenya tokko walqixxummaan dhiiraaf dubartii hin jiru hin beekanii wantoonni baay'een wal harkaa buusee yaada namaa maaliif akka akkas godhen beekuu isa kana hin beekanii deebi'anii immoo namni karaa ta'e wayii yoo waan ta'e balleesse gama sanaa ta'u malee namni sun baqqaa maa waan barbaadeen ta'inii dhaabbattee mormitaaf hiniin wanta akkasii jira biyya keenya keessa. Ani dhimman dhuunfaatti ani jara kana beeku sooshaal miidiyaa irratti hin beekaa dargaggoota biyya keenyaatiin hin beekaa garuu kun ifa jira. Kunaan amma waan dubartii ta'eef dubartiin mucayyoon kun mucaa kana harkatti miidhamteen jechaa jira miti. Dubartoonni baay'een dhiira miidhan jiraachuuti malu kun wanta ifa jiruudha namni wal miidha. Garuu inni kun ifaadhaan mucaanii wallollee sababa kanaaf kaatee dhaabattee maal jette exactly akkas jennaan akkas goonaan duute hin jenne malee sababas akka ta'e wanti inni sababa dhiyeesse sun immoo dhuguma dubbachuudhaaf 100% soba wanta walitti dhiyaanii akka ta'e deebi'anii isuma dhumaallee osoo maatii ishii achi naannoo Finfinnee jiranii maatii ishii hin jiranii baadiyyaa fagoo jiru jedhanii mucayyoo kana otoo hin gannafamin otoo waan hin jedhin dafaniitti waamuu dhiisan maatillee
dhoksaa isaan godhan abbaa karaa abbaa gadaa deemuu isaanii maal ta'uu isaanii kun hundumti isaa ifa jira. So kanuma yaada koo dabarfachuu barbaadeen galatoomaa. Wanta dubbachuu barbaadan amma obboleessi illee gaafatamuu qaba jedhanii argitanii yakkamaan shakkamaan illee gaafatameeti furmaanni hin argamne garuu gara obboleessa illee fiduuf ta'anii kana hubadha. Isaanuu warra gaddaati garuu garagalchanii gara isaaniitiin deemaa jirani. Isaan gaafatamuu qabani. Obboleessiinuu gaafatamaa qaba jechuunu dogongora baay'ee. Isaanuu akkas jedhu eenyufaa namuma kenna namuma Oromoo kenna. Kun ta'uun qabu. Sanuu damoo obboleettii ka qabdan haadha qabdan obboleettii qabdan sanuu dubartii taatanii waan isii waan badaa ka qaaxxanii adabadhaa bootti hundumtuu qe'ee keessanitti hin galti uf eeggadhaa kana jedhaan baay'ee na taajjabsitanii dubartii taatanii waan badaa ka qaaxxanii baay'ee nama gaddisiistanii dhiirriinuu isii jidduu dhaabbateeti jastisii isii gaafataaf jira. Ada bamu qofa miti rukutiyyuu kan jedhe jira nama beekamu nama beekama jedhamu nama beekumsa qabne garuu beekamtii qabu shimalaana leelii jedhee nama gorsetu jira gaafatamuu qofa yoo son ta'in kun kaa namoota yaada akkasii fuunee dhuma keessa galchinee itti of dhiphisuu baannee gaariidha yaada akka kiyyatti fakkeenyaaf Faayisaa Leellisaa beekamaadha as ba'eeti dhiira kiyyaa inni dhiira jedhee jajaa deebi'ee immoo maaliif afaan Amaariffaatiin batee tuffii keetii shimalaana leellan akkasii jedhee garuu deebi'ee diitii godhe poostii isaa namoota akkasii namoota hin baranne sanadha isaan kun jechuuma barbaadeetaniif maaliifatti yeroo dhifama waan tokko qofa isin dhageessisen isinillee murtii keessan irratti kannitanii sanboodaanis biyyaan jira waan ta'eef xiqqoo rafuuf ni baha. Abbootiin gadaa kaleessa waan kana irratti gaaddisa gadaa Tuulamaa fi gaaddisa gadaa Odaa Bultumtuu irratti hirmaatee jedhan interview irratti. Gaaddisni gadaa Odaa Bultum bakki jireenyaa obbo Addunyaa Waaqoo achi waan ta'eef jedhan. Gaaddisii gadaa Tuulamaa immoo bakka intalti obbaafatteedha. Of miite moo maal jedhee Simuuna maal jedhee kaleessa wardi kaleessa sana yaadachiisime. Of baddelteedhaan. Bakka mucayyoon of baddelteedha jedhan. Of baddeltee jechuun kun isaan dhugaan baasne jechaa jiru. Ganaadha dhugaan hin beekamne murtiin hin kennamne ganaadha abbaa qananiitu daddacha diganii deeman jedhani. Asiin immoo bakka mucayyoon of baddeltee jedha. Of baddeltee jechuun of ajjeesite jechuudha miti. Akka afaan naagalutti akkasii ana. Of ajjeestee jechuudha. Of baddeltee jechuun of miitee of ajjeestee jechuun isaa jechuudha afaan Amaariffaati. Abbaan gadaa Oromi fayyuu miti abbaa gadaati garuu of ajjeesuu ishii akkamitti beekee bakka Tuulamaa jechuun gadaan Tuulamaa kan barbaachiseef bakka mucayyoon itti of ajjeesitee jedhee dubbataara. Kana jechuun dhugaan ishii achitti dhokateera jechuudha. Abboonni gadaa ganaa ammaan booda dhugaa qananii baasuuf illee hin jiran. Abdii kutachuudha isaanirra. Isaanirra dhiisanii gara seeratti deebisuudha dubbicha. Tuulamaa jechuun bakka mucattiin of baddalteedha jedha. Qoy isiniif hin banaan isin dhageessisaa akkasuma inni tokko. Nyaman no qaxxalu. Kunoo laalaa dhagaa. Bira geessee laaltee wanti kun ni dhagaa maami? Gadaa gaaddisa lamatu gaafate. Gaaddisa Tuulamaa. Gaaddisa Odaa Bultum. Gaaddisni Tuulamaa asitti mucayyoo suni ubbaddalte. Haati isiitillee Tuulamaa. Gaaddisni Odaa Bultum achitti dhalatte. Achitti guddulamaa asitti mucayyoo suni ubbaddalte.
haati isiitillee tuulama. Gaaddisni odaa bultum achitti dhalatte. Gaaddisni tuulamaa asitti mucayyoo suni ubbaddamte. Haati isiitillee tuulama. Gaaddisni odaa bultum dhageessanii hundi keessanii dhageessanii dhageenya jirra. maal jechuudha naa hiikame. Of baddalte jechuun beekamaadha. Of ajjeefte jechuudha. Of ajjeefte jechuudha. Sarree kanaan booda erga kana ofii murteessee abbaan gadaa. Garuu yaa ka iddoo kanatti nuyis akka warra dogoggoraa isaan akka hin dogoggorre. Ani dhuguma abdii tokko irraan qabu warra abbaa gadaarraa itti sinamanuu dubbicha itti iyyuu seenneen dubbannee jedhanii afaan isaaniitti murteessaniiru. Of ajjeefte jedhee kan dhaqee itti immoo Andu'aalem gatii ta'eefiniin maybe kanaaf jedhee jechichatti fayyadamuu namoota gurguddoo kana irratti jecha takka takkatti qabnee otoo murteessuus baannee kanas xiqqoo shilaacha ogooneef an akka kootti natti tola garuu hin dubbanne jedhaniiru dubbicha akka namoonni as fuudhanii achi fuudhan. Dubbanne jedhan. Bakka miciyyoon of ajjeesite yoo jedhan amma miciyyoon kun of ajjeesite. Isatu Andu'aalemtu yoo of ajjeeste jedhee dhaqee itti meeqam. Waan Andu'aalemitti himee dubbachaa jira. Andu'aalemi eega jedheetti mee barmeeroon Andu'aalemtu nuun jedhee jechuu qaba malee eega abbaa gadaa ta'ee akka biyyaatitti namni sirna bitu tokko akkamitti waa akkanaa jedha. Fakkeenyaaf nama barate otoo taane akkamma jennu kana jenna. Ani garuu personally kiyyaan mal ilaalcha godhee finiin waan mucichi dhaqeeffachiistu ilaali. Amma okay isaan liidaraami isaan nurra guddaadhaami isaan silaa bar warra nu murtiitti kenninu osoo hin taane akka biyyaatittuu akka sirna dimokiraasiittuu akka addunyaatittuu warra murteessu jedhameeti warra ittiin beekamaa ture jechuudha. Sirni duraan jiru aadaan Oromoo kan sirnichi akka itti galmaa'in illee akkasii jechuu. Okay namoota abbaa gadaa jedhamu kanarraa of baddalte jedhee dubbatee deebi'ee illee ammoo wanti amma inni irra deebi'ee jedhu kun hoo ta'a akkamee anaafati nama jalatti buluu silaa osoo ka jalatti illee bullu taate. Hin jedhamu akka nuyi ittiin jedhamu wantichi hin jedhamu sababni isaatti seenanii dubbatanii too hin agarre bakka dhugaan jiru hin beekne gatii ta'eefiniin hin jedhamne garuu gaafa dubbatan dubbiidhumaaf jedhanii namichi mucaan dhaqee waan of ajjeefte jedhaniif jedhu laata jarri kun isa jedhu kan jedhamu. Kun garuu waan boruu murteessuuf ta'an hin garsiisure. Normaali lama isaan nuti seenineen dubbannee murteessinee maal akkamitti murteessinaa nuti Andu'aalem hojii isaa taadeebuun jenne mucayyoon kun harkatti hin duunen jenne immoo bakka jedhe. Isaanii garsiisaa kan majachi kun mucayyoon kun bakkatti immoo mucayyoon kun isa harkatti hin baddalamne hin jenne sababni isaa hin beeknu jedhanii dheerisanii gatii achitti dubbataniif. Isa kana immoo sammuu koo keessa jira gatii ta'e. Meeroo sababni isaan akkas jedhaniif abbaa qananii sossobanii dhugaan tiyyachitti naaf deebifamuu malti jedhee shakkii akka deebi'uufi malee isaan already murteessanii jiran sirriitti dhagaan irraan deebisa bahe sirriitti dhagaan. Normaalii fadha wantichi normaalii fadha naafi fanaa ta'uu dideemiti. Biyyoot godhiti sirriitti dhagaa. Amma yoo akkanatti Oromoo waan itti gale kana mararsiifatu yoo waan itti gale kana dhaadheffatu yoo akkanatti ija rigatu mataa hooqatu gadaan calliftee laaftu. Gadaan calliftee laaltu. Dhugaamooti wanti kun jettee gadaan bira geessee laalti. Wanti kun akka ilaalamuuf gadaa gaaddisa lamatu gaafate. Gaaddisa tuulamaa. Gaaddisa odaa bultuu. Gaaddisni tuulamaa asitti mucayyoo suni ubbaddamte. Haati isiitillee tuulama. Gaaddisni odaa bultum achitti dhalatte. Achitti guddatte abbaan illee achitti mucayyoo suni ubbaddamte. Gaaddisa tuulamaa. Gaaddisa odaa bultum. Gaaddisni tuulamaa asitti mucayyoo suni ubbaddamte. Haati isiitillee. Nuure irra deddeebi'uun hin barbaachisu. Kana jechuu barbaadaniitu jedhanii jechuun wordii isaanii babbareechisuunis hin barbaachisu. Han isaan jedhani exactly it's very clear. Okay? Uf baddaltee jechuun uf ajjeestee jechuudha. Maaliif han isaan jedhani kana jechuu danda'ama maalii jechuun hin barbaachisu. Kanuma bakka. Han isaan barbaadanii kana hin beekarre. Han isaan barbaadanii can I say something? Han isaan barbaadanii abbaa qananii ofitti waamanii
erga harkatti gashatanii kakachiisanii kana booddee fudhadhu gumaa kee afaan kee cufi jechuuf barbaadan kanuma isaanii namicha kana especially isa ani maccaadha jedhe sana you guys have to search this person. We have to know who he is. Ani maccaadha jedhe akkasitti taa'ee picture isa laalaa irraa picture isa he doesn't look like Abbaa Gadaa. Akkasumatti of bukkee kaaniitu haasaa jiru. One lammaffaammoo hanani baay'ee gaddee abbaan addunyaa faamiliin isaanii mucaa kana fakkaatu kan dhaban. Abbaa Gadaa garuu yennaa haasa'u maqaa isaaniin beeku. Yennaa haasaanii ilkaan itti qabatanii eenyudha addunyaa waaqoo haasaan isaanii sodaachisu ማስፈራራት you know waan isaan jedhan it's unfair. የተበደለ ሰው እኮ ታዝንለታለህ። የተበደለ ሰው እኮ ልታዝንለት ልጁን ያጣ ሰው ትልቅ ሰው ነው። ልጁን ያጣ ሰው ነው። የተከበረ ሰው ነው። የተማረ ሰው ነው። ለምንድን ነው የሚያስፈራሩት? ኢትዮጵያ ውስጥ በነገራችሁ ላይ በገዳ የሚተዳደር ህግ የለንም። ገዳ እስቲ እውነቴን ያውጣ ብለው ካሉ ጓደኛ አክብረው ነው ማለት ነው የሰሟቸው እንኳን እንጂ መብታቸው አይደለም ማስገደድ አይችሉም። በገዳ የሚተዳደር የኢትዮጵያ ህግ የለም። እሳቸው የልጃቸውን እውነት የፈለጉት እንዲወጣላቸው ነው። እቺ ልጄ እንደዚህ የተገጣጠበችው የተደበደበችው እንደዚህ ስትሆን የከረመችው እውነቱ ይውጣልኝ ማን ነው ምንድን ነው ማለታቸው እንዴት ጥፋተኛ ያረጋቸዋል? እንዴት ጥፋተኛ ያረጋቸዋል? አንድ ሁለት ደግሞ በሚፈልጉት ቋንቋ መጠየቅ መብታቸው ነው። የልጃቸውን መብት በፈለጉት ቋንቋ አንድ ሁለት ደግሞ የፈለጉትን ሰው የማስተባበር ሲጀምር ያስተባበሩት የኢትዮጵያን ህዝብ ነው። እባካችሁ አጠገቤ ሁኑ ያሉት አይደል? ብሔረሰብ ምናምን ኖ የዓለም ህዝብ መጥራት መብታቸው ነው። ምክንያቱም የልጃቸውን ደም የልጃቸውን ሀቅ ነው የፈለጉት። ሌላ ምንም እኮ አላሉ። ሌላ ምንም አለ። አንድን ሰው ግን ሴቭ ለማድረግ የተከበረውን ገዳ ሲስተም እምንኮራበትን እንድናፍርበት ነው ያረጉን። እምንኮራበትን ሲጀምር አባገዳ ቲክታክ ላይ ምን ይሰራሉ እሳቸው? what is he doing? ምንድነው የሚሰራው? እዚህ ሀገር እንደዚህ ያሉ ብየ ካናዳ ጅሩ ብየ ጀርመኒ ጅሩ ብየ ከሲ ጅሩ ሀንጀዳኒ ማሊፍ አባገዳ እንዴ እሰቱ ሀጅራተን ማሊፍ ቲክቶክ ታኒ ላሉሳን ሀነን ጀቹ በርባዱ ማሊዳ ሀቂ ሙጫሳኒ ዮጋፈተኒ አከነማ ደባ ኢላለሙን ቀበኒ ኢሳን he has a right to ask what happened to his daughter. He have a right to ask. He have a right to refuse the guma. He can say no because he lost his daughter. የቀነኒ ደም በጉማ ስንት ብር ያወጣል? እስቲ ንገሩኝ። ስንት ሚሊዮን ቢሰጡት ነው የልጁን ደም የሚመልስለት? እስቲ ስጡት። ስንት ሚሊዮን ስጡት እስቲ። አረ ቢሊዮን ስጡት። የልጁን ነፍስ ይመልስለታል ወይ? ለምንድን ነው የሚጫኑት? እሱም እኮ ጎሳ አለው እኮ አባዱኛ ጎሳ የተከበረ የመጫ የተማረ ሰው ትልቅ ሰው ነው። እንደውም ለልጁ ብር አልቀበልም በልጄ ደም ማለቱን ሊከበር ነበር የሚገባው። ሪስፔክት መደረግ ነበረበት። እዚህ ሆኖ ነው እንጂ you got to respect him because የልጁን እውነትን የፈለገው እሱ። እንደ አንዳንድ ሰው ቢሆን ኖሮ ብሩን አምጡ ብሎ ዝም ብሎ ይጠቀምበት ነበር። እሱ ግን እንደዛ አይደለም። ምክንያቱም አይኑ ናታ፣ ሴት ልጁ ናታ፣ ህይወቱ ናታ። እንኳን ለሱ ለኦሮሞ አይን ናት እሷ። እንኳን ለእናት ለአባቷ ለኛ ለኦሮሞች አይን ናት ቀነኒ። እና አባገዳ ግን እዛ ኢንተርቪው ላይ ያሳዩት ሰውዬ የተናገሩት በነገራችሁ ላይ እንደዚህ አይነት ሰዎችን መንቀፍ ማለት ገዳ ሲስተም መንቀፍ አይደለም፣ መብታችን ነው። የተሳሳቱ ሰዎችን በብር የተገዙ ሰዎችን ኖ ማለት ገዳ ሲስተሙን ማዋረድ አይደለም። እንደዛ መያያዝም የለበትም። ኖ ማለት ደግሞ ፖለቲክስ አይደለም። ኖ እኔ በህግ ነው የምዳኘው። አሁንም መብታቸው ነው። እና ሰውየው ግን ጥርስ ነክሰውበታል። ለምንድን ነው ሌሊሳ ኢብሳን ስም ጠርተው ያልተናገሩት? ይሄ ሯጩ አፉን የከፈተውን
በሽመል በሉት ህፃኑን ልጅ እህቱ ተጎድታበት ቶርቸርድ የሆነ ሳይኮሎጂካሊ የተጎዳ ልጅ እንደዚህ የሆነ ልጅ እንዴት ነው ወጥቶ አፉን ሲከፍት ሲሳደብ ቤተሰብ ሲያላግጥ ቤተሰብ ላይ ለምንድን ያልተቆጡት እሳቸው? አረ አባ ገዳ ከመች ጀምሮ ነው እንደዚህ ሰው ገደለ እያለ እየገባ ሰው ፑሽ የሚያረገው? ለምን ያጨ ሲቹዌሽን ውስጥ አልገባም? ሀጫሉ ሁንዴሳ ደሙ መች ተወጣለት? ማን እንደገደለው ማን ናወቀ? ለምንድን ነው ብዙ ሴቶች ሞተዋል እኮ ኦሮሞዎች ተገድለዋል እኮ በቴ ኡርጌሳ እኮ ሞተዋል። ለምን አልገቡም እዛ ውስጥ? ለምንድን ነው እዚህ ላይ በጣም ትኩረት በጣም እንትን ያሉት? ለምንድን ኦሮሞ እኮ ስንት ሞቷል አሁን ለምን አልገቡም? ይሄ ጥያቄ ነው። ቴንክ ዩ በጣም እናመሰግናለን። ሞባ ኤባ ብራዘር ዌልካም። ኦኬ namni biraan jiru